Eelaa jechuudha intini warri koo maatii baratanidhaan jedheera. Dirjitii wayiif jechuudha. Kanaaf atis akka nama baay'ee barateetti, ammaan koos immoo akka nama baay'ee baratteettidha naan dubba'u jechuudha. Maan kolfiin kan. Innaa Naan bara dheerataa dama dippilooomii qaba. Ani dippiloommii kan hin jee. Ati maastarsii qabdaa? Akkasuma dhaggeeffaa gaa. Ammaan koo immoo Amboo Yuunivarsiitii barsiisaa turte. Dhaggeeffaa. Kanaafiyyuu dirjitii. Akkas hin ta'e. Na dhageessanii miti. Kanaaf akkam jirtu, nagaa keessan? Yeroo darbe akkuma isinitti hime. Egaa akkuma jalqaba isinitti haasa'e, abbaan koo yuunivarsiitii Amboorraa digirii jalqabaasaa fudhateera. Maastarsii isaa immoo akkasuma. Qoy qoy. Oxford Yuunivarsiitii fudhate. Haadha koo faana kan wal baran achuma Amboo Yuunivarsiitiittidha jechuudha. Akkas miti, na jalaa balleessitu. Gaashii. Kanaafiyyuu haati koo ammallee Amboo Yuunivarsiitii. Haati koo dipaartimentii heelziidha kan isheen barsiistu jechuudha. Narsiidha. Kanaaf of beeksisime. Kanaaf haati koo isin of bartii jechuudha. My name is My name is Askar. My name Kanaaf my name is Askaal jijee of barsiise. My name is Askaalich Mukunnin. Okay. Kanaaf iyyuu amma immoo abbaan koo isin barsiisaa piroofeesaridha. Kanaaf piroofeesar jettee maqaa kennita. I am Tolesa Dibaba. My name is Tolesa Dibaba. Jedhe. My name is Tolesa Dibaba. I am lecturer. I am Wayi obboleessa isaa. lecturer from Ambo University. Dhugaa. Amboo. Maal jee? Kanaaf iyyuu akkuma dhageessanidha. Maatiin koo baay'ee maatii baratanidha. Abbaan koo akkuma geessan Oxford Universityttis baratteera. Miti? Yes. This true. Ammaan koos immoo Amboo Yuunivarsiitiitti digirii jalqabaa, digirii ishee lammaffaa. Healthy. Healthy. Kanaaf kanaatiin kan isaan baratani. Kanaaf maal kolfiin kana dhaga seenaan maatii koo. Abbaan koo gaa baay'een keessa Amboo Yuunivarsiitii warri barattanii abbaan koo isin barsiiseera ta'uu. Haala sobadha, ani kana keessan galu. Akkasumitti ani operator, I'm a operator from Fincaa Sukkar Factory. Bakka dhugaansa akkana ani hin qabu, kana hin qabu, sobuu hin danda'u. Sobni dadhabne waan akkasii. Lubbuu jaako, ati koo sarara dhukkuba miriindaa bichaa naa bittee. Waan maal si bitu ree kan biraa? Waan biraa maal si bitu qabee wangeelaan si dubbisa. Dammanaa biti, tokko irra dibaa afaan kajeeraadhaan irra dibaa waano'a. Waanoo piizaa nyaadha kottu. Biyyoo piizaa nyaadhu. Maaliif? Biyya. Maal malee? Irra dibaa biddeenii naa fidi. Biyya itti galuu. Biyyoo. Qoy, maazariittiin si mammaattiin si bilbila. Bi. Inna. Eessaan fidaree? Ishina dhungadhu na dhiisa. Deemi. Deemi. Na Utaalloon itti dabarsuufi. Itti darbee gaala manaa geedhamti. Hin darbu, hin darbu, hin darbu. Qoy, wangeelaan si Na dubbisa. dhungadhu ishii. Maa jedha beektaa? Qottula. Lakkoofsa sagaleen si dubbisa, dhugaa waaqa. Joosiin na dhungachuu didee. Dhiis, maali beeksisaa maal taate? Ishiin na dhungadhu kaa. Wangeelli siraata qabaa, wangeelaan si dubbisee. Ikkoo ishiin na dhungadhuuti na dubbisu ishi. Kunoo bakka. Eh? Yoo. Maddi koo na dhungadhu. Abbaayye. Viidiyoon kaleessame. Qoy maalatii ishee. Viidiyoon kaleessame na dhukkubee irra dibaa naa fidii siin jedhee hojjedhe. 1 million akka laalame garteetta miti. Argeera. Maaliif garuu namni 1 million guyyaa 2 gidduutti akkanumatti 1 million laaluu danda'an itti yaadda? ምን ሰርተን ነው? Maal hojjenneetudha? Anaan beeku dhugaa. Kanaafuu gaaffiidha. Dhukkubi dhukkubfatanii baaraalee amma kan argatu jalqaa ta'e. Mucaana namaa. Garuu dhugaa baay'ee sin jaallannaa. Thank you. Ijoolleedhaan. Galatoomaa ishee. Buchaan natti dheekkamaa jira. Kana booddee garuu viidiyoo akkasii waan isinii hojjedhu miti. Dhoksee. Abbaay'ee, mataa kun nu dhukkubaa jira, mataa koo naadhee. Maaliif si dhukkuba? Mataa koo naadhee, wayyaa koo immoo naa baasin irra ba'a. Dhugaa dhukkaa. Nutti qalladaa taa'e. Dhugaa waaqaa dhukkaa. Qoy, viidiyoon edit godhachaa jira. Hundi ishi mataa koo naadhee. Fedhi ishii bilbila koosh. Ishi mataa koo naadhee. Siin dhaa qoy booddee. Naadhee. Haguuggii jinnawii. Itti baasii naadhee. Hafuura maasii qoraa isiin Abbaay'ee, mucaan. mataa koo naadhee. Dha'u. Naadhee maali? Abbooti moo yeroo mandaas dhaabbatta min isheenoo. Naadhee ishi mataa koo. Maal godhe mata dhooftuudhaan? Kanaasaa dha'e ishi. Agindeet. Naadhee walitti naadhee narrafa. Dhugaa. Yesuus. Joosii, mataa koo naadhee didee. Deemi jirarraati. Dha'u. Deem. Fedhi. Iji bakka waanati. Ciiti waan akkasii irratti hojjete. Guys. Joosii saambusaa koo na jalaa nyaate. Saambusiisi maali? Dabbara. Na waraaba. Saambusaa koo na jalaa nyaate, kunoo na boosisaa jira. Naa bitee kee na jalaa nyaate dhugaa. Wayyoo. Waa waraabduudha. Ajaa'iba kun. Dhugaadha, na boosise. Deebisaafan immoo kan. Dhiisi maalatti?